Asham akkam jirtu naga keessan fayyaadhaan naga kooti galata rabbii warroonni amiinatu bidhaa faaraa taatan subscribe godhaa like godhaa share godhaa nuti dabalamaa isiniin jecha bilbilli kooti charge na jala mancufataa jiru viidiyoo adda harkaa kutee yaadan xumuranii viidiyoo jalqaba waraabaa ture sarratti kanammoo adda citee waan ta'eef isa kanammoo waa'ee haadhaati isinii dabarsa viidiyoo kana sirriitti na dhageeffadha. namoota itti tole yaada keessarraa fudhadhaati of teeksaa miidiyaa kanarra jechuu barbaadeeti. Tokkoffaa irratti hedduun keenya biyya namaa kana keessatti jaalala haadhaatiif abbaadhaan ka abbaa dhabeellee jira ka haadha dhabeellee jira. Ana fakkeenyaaf abbaa dhabeera biyya kana keessatti abbaa dhabuun hangam akka nama miidhu haadha dhabuun hangam akka nama miidhu akkuma Oromoo yeroo mammaayitu haadha duutee baddee mannaa haadha maraattee ijaan argisiisuu jechuudha. Maraatullee taatu jaalala haadha namni qabu jaalala abbaa haadha keetii namni qabu miidiyaa kanarra baatanii haadhatii yanalaa qabrii keessa arrabsanii abbaa yanalaa qabrii keessa arrabsanii jettan haadha tanteetiif abbaa kan kee miidiyaa keessa arrabsiisaa qabrii keessa arrabsiisaa jiru eenyuun akka ta'e beekta si mataa keeti. Otoo ati miidiyaa kanarra baatee jedhaan oliniiti arraba kan kee kana gabbaafte jedhaan oliniiti haati ta'e arrabamtu otoo gandatti nama xinneessan dhaabatu baatte haati ta'e qabrii keessatti hin xiqqaattu garuu yeroo kana ka haadhatan ta'e akkas haa godhan jedhee nama arrabsu dhalaadha. Simaa cinqamaa ilma dhargattu simaa cinqamaa ilma dhiiraa sanillee deettutu dubartii halkanii guyyaa wallaalaa watumateen anillee boru haadha ta'uu deema. ربنا كن الحمد لله يا ربنا كن الموت يجرو أكنت تنبان مالف حالتي النابات أبا هيزن النابات أبا مناك ياتي فنت الله كنبان مالي نتور مدير ولوكا إساور كبجا جهالة أرجتي إيمان دبرتي نبين نوكا garuu haadhatii akkasii qabrii keessan la arrabsan jedhanii namni tokko akkasii baatee qabootu otoo dhuguma jaalala haadha keetii qabaatte otoo dhuguma kabajaa haadha kan keetii qabaatte gadi baatee durriyyee karataraadhaaf burcuqqoo sirreessaati tisheertii irra hojjisiifataa baateeti baraan barroo baateen iyyitu ture jechuudha. Selebireemiin kee waan nagaan qabneef sammuun kee waan sirreessi hin jirreef jechuudha. Yaa aboo deemaa nu qinqinaa dhiisaa. haadhatii akkasii arrabsanii haadha kee akkasii haadha tanti arrabsiisu eenyu arrabsiisee miti maal keeti dhiirratiin tisheertii itti hojjisiifattu sun haadha tanti arrabsan ayya ufumaa keessanii dhaxxame arraba dheerattaa gametire yeroo nama arrabsu tokko namni tokko nama fakkeenya nama wiitiin dhaqee yaa saree waan jedhe jechi sareen jedheen sun yookaan jecha ana guddu walitti naa deebisa namni sun abbatuuf maraa jedha bofni yoo dhuguma haadha tante gizee kana ka gadi bahee haadhatii akkanaa godhan ilma haadha akkana ilma haati muka jala akkas taate yeroo jedhanii nama arrabsu dhiiramu dubartiidha wallaahi dubartii jecha safuu jecha yeroo baay'ee dhiirri namaan hin jenne jechi dhiironni iyyuu saalfatan isaan dhuma biratti qaanfiin hin jiru dhalaa gisee kana jechuudha. Oluma baatee gixxum gootee siin jetti jechuudha. Yoo ati akkas dhiiraan jettu keessattuu hamileekame ol baatanii dhiirri bar qullaallee yoo baatee deemte mee ati mee mudhii gadi dhiisi mee tibbaa dhiirri qabu laali dubartii yeroo uf kafante yeroo sattaratti bareetti gaafa sattiri ofirraa mulqite namni bar uffata qofa sattarattee fi miti namni bar satirii qaama ofii kana qofa uffatee fi miti bar inni arraba kunuyyuu satirii guddaadha nama tokko ka jaalala farabsitu jira garuu miidiyaa irraa miti fakkeenya abbaa manaa kan kee yoo ka jaalattu yoo onnee kee irraa ka jaalattu taate aarii maatii keetitu abbaa manaa kee irra baata waan isa jaalattuuf garuu miidiyaa irra baateen jettuun nama jaalatan onnee keessaa yoo jaalattu waan feete jetteeni arrabsiteeni booda deebitee yoo isaanillee dhiifaman jenne maaliif arrabsee laata jetta garuu dhiironni akkasitti si obsan sun dhiira akkasi jaalatanitti yaadadhu
kabaruu ati qullaa waliin gachiisu deemtullee dhiiruma tadha akkas arsuusan mee dhiirri yoo waan godhirra qaanfatu mee eessa jira dubartii heerumtee baatu gursummeetti jedhaniin dhiiran gursumee jedhaniin mee uuma rabbiin kun uumama rabbii kana iyyuu ilaalame mee dhiironni yoo fakkeenya booggee godhatanii ba'an otoo anam fakkeenya booggee godhadhee bahee bodii godhadhee bahee ana turraatti ba'amu dhiira san wallaahi dhiiratti ba'a ani su hage fedhe iyyuu ta'e ani yoo akkamii bareeda dhiira waliin yoo of sattaree uffata kiyya akka rabbiitti sattaradhu sanis sattaradhee bahee irraa bareeda garuu dhiirri bakka kamittillee hin fokkattu bodiin deemtu jara irraa tola bokkeen deemtu jara irraa tola mee dhiira isaan fakkaannaa nu dhiira arrabsine boruu ammoo nutu dhiira bataka akkasii jennee arrabsineerra hayyee bataka ilma haadha akkasii jennee arrabsine ish na'am rakkoo miti boruu qaama umrii kan kee 13 12 12 wati geetti haadha tante dhoffattu sattarattu boruu isa waliin qullaa akka dhalatteen ciisu deemta yoo no sawsono jedhe warri kun warri eessummanii garuu deebitanii yeroo isin gadi baatanii kaayiriyaa ofiillee miidiyaa irra baasee maxxansuu fiigu intalti tun barta akkasiitti hidhatiin jedhee viidiyoo waan hin taane waan fokkuu waan boruu ilmoo tantee irra ta'a wanti ilmoo hanqirra waan ga'an beektu jechuudha waan kana nuban dhiisaa hin baalageetinaa hojii biyya namaa dhuftanii hojjedha tokko qabxiin ka jalaa buutee biyya kana dhufe jira tokko jireenyi biyya sanii jibbisiisee biyyaa bahee jira tokko jireenyi biyya sanii kan haalli qilleensaa hin taaneef ka akka nama maraatee iyyuu hedduu jira barnu maraa waa hedduu qabna nullee mudannoo hedduu qabna warra biyya namaa kana dhufe jechuudha garuu yoo isin miidiyaan kun addunyaatu si arga gurraachi si argaa adiin si argaa barruun si argaa buraaburree si argaa wanni sin argine jira raammoo lafa deemtullee si argiti wanni ati irra jirtu kana jechuudha yoo achi kaatan nama qabri keessa jiru oyyaastanii bum gootan yoo achi kaata haatitii akkas taate qabri keessa jiraatte koota taa'ame osoo haadhatan teetiif kabajaa qabaatte osoo haadhatan tee jaalatte haadhatan teetu miidiyaa irra baateen arrabsiistu dubartiin takka gaafa gadi baatee fuullee miidiyaa irratti bakka dhiirri si argu bakka waan hundirra si argu san gabbaatee afaan kana dheeratte dubartii barandaa jala guddatte jechoota akkasii namaan jedha malee dubartiin mana keessa guddatte jechoota akkasii namaan hin jettu yoo ati jecha akkasii siin jedhanii si maraachu jechoota akkasii siin jedhanii nu si maraacharame kanaafuu ati haati tee rakkinnaan si guddifteeme akka haati tee rakkinnaa itti si guddifte san keessaa ba'uudhaaf tattaaffadhu dhiisii ka kanama haadhatan tee arrabsan bootte dhugaadha jaalalaadhaa qabda ishee namni wachi kaan tisheertii fidan jedhanii bu'an achii kaan burcuqoo baatanii fidan jedhanii fidan haalinni kunniin alhamdulillahi rabbil alamin rabbiin galanni haa ga'u haadha kabajaa qabduuf abbaa kabajaa qaburraa dhalachuu kiyyaaf hedduutti gammada akkuma san karaa isaa irra na guddisanitti boruullee nama galee anillee bultii tiyya bareedduu kana wajjadu dhiirarraalee dantaan qabu dubartiirraalee dantaan qabu ani nama bultii ijaaratee kabajaan qabu kabajaan dhaqamee kabajaan bultii ijaaradhe so kanaaf waa hunduma keessatti iyyuu tokko hinaaf bultii namaa diiga tokko jaalalati qabdu saniif jala dhaqee jechoota ati hin jenne waan ati hin goone abbaa manaa keetii dhaqee walitti dira kun martuu eenyuun dubartii dhiisaa maaloo haa jiraan nu dhiisaa maaloo hin jiraan nu dhiisaa hin gahu dhiisaa hin tolu haadha ta'e kabajuuf of kabaja jalqaba arraba kee kana kabaji abbaa kee kabachisiisuudhaaf sattaradhu satiriin uffata qofaa miti abbaan fedhe walaa dha'u dhiirti dur wal lolti dhiirti dur wal borsiti dhiirti dur wal ajjeesti dubartiin garuu akka aadaan itti argetti akka naannoon itti dhaladhee hamma yeroo an guddadheetti argetti yeroo waraanni walitti deemuuf yookaan yeroo inni lamaan wal lolan dubartii ililfattennaan ililfii usiisa irra lufanii waliin dha'an
Ta'ammaa leeffachuu sun ta'an goota koo kabaddaa akkasii jahinnaa maaloo nuu kennee akkasii yoodha leenca kennee miskiinaa maaroo nuu ta'ee wallahi yani enu miskiina beekta enu garana nyaate beekta haadhatan tita intalti biyya alaa jirtu jettu san isin waa irra ooltu maalitti beekti yoo asiin viidiyoo wayii maranii haadhatti ergan waan biraa kijibdi waan biraa himti akkuma chaayinaa kijiba dubartiin biyya keenya biyya arabaa kana keessa jirtu maatii ofiitti kijibdu warri miidiyaa irra bahee nama rabsaa oolu kun jechuu yoo asii maatii waa gaafatu jarrin raamuu chaayinaa nyaattu san akkasumas raamuu san lafaa yaaftee nyaatte kijibdi biyyee kijibaasin hattuu mara hin fakkeessinaa maasii keessattuu dubartiin bakka dhaxxanii itti heerumtan hin beektan mee maaltu waa'ee kutaa wali buusaa sun hin jedhe mee isin biyyaan qabdan bakka fakkeenyaaf eessa dhalatte Oromiyaa haa ta'u garuu bakka itti heerumtu beektaa gogaa kutaa amma dhalattee haroositu hireen qooda rabbiiti garuu yoo heerumte jiraattillee kabajaa tokkoffaa kabajaa rabbiin kabaji lammaffaa maatii kee eeggadhu sadaffaa maatii abbaa manaa maqaa isaallee eegi maatiitti hidhatte sunillee maannaan jedha jedhee eeggadhu gurra eeggatti dubartiin Oromoo safuu qabdi dubartiin Oromoo safuu keessa eeggadha kabajaa maa jiraadha maaltu sin galcha abbaan fedhu alaa naqu dhiironni yoo keessatti boksiidhaan wallaxafaa oolte dhiiramaan jidduu keessa seeninaa yoo dandeettan sanii miti dubartii malamaanuu yoo wallolaa jiraatte yoo dandeesse tasgabbeessuudhaaf yaalii godhi yoo dadhabde ammoo bayyiddu wal cafaallattee jarinu wal dhiiste silaayyuu dubartiin dhiirrillee sabana kana dubartiin teenallee lookshiinii naa ergi ammaan tana dhufaa itti bara lookshiinii miti osoo baraan burree wayii takkatti masii utaalee fincaanuu garatti nafu taa'amma bar dhaabatte goota dhuufu dhiirrillee keessattuu dhiironni maal miidiyaa irra ka'u dhaadattan maal inni odoo abbaan manaa kee miidiyaa irra akkasi dhaadate waliin dheebnu abbaa manaa kiyyaa dhugaa dhaadatu abbaa manaa kiyyaa osoo inni akkasi dhaadate waliin miidiyaa irra taa'e na eeggadhu achisii dhufaatu inni jedhee namootaan wallolee akkasi inni dhaadate dhumatteef hayi erga nama wallolee dhaqee cafallaqee agalu gooba siidhachi booda ani duubaan jira maal abbaasaatti dubartiin wanni dubartiin hin goone hin jiru Aisha maratee nata bara kana silaayyuu duuti hammaatti maal godhuu wannan wali buustan hiriyoonni teessan nama meeqa isin biraa oduu hiriyaanti nama meeqa ta'u waliin galgala waliin kofaltee ganama dhiyoo lafaa olkaatu of biraa dhabde nama meeqa akka waliin karoorfatee waliin galla jedhanii of biraa dhaban kana yaada bar du'a gizee kana mee gizee raftanillee ta'uu badhaa rafaa gizee lafaa kaataan gizee hojii mana madaamii keessaa warningii ushingii kiliiniingii jettan kana deemtan meera yaa rabbii kiyyaa akkamitti du'a laata baqa osoo danda'amee rabbiin kun akkatti du'a nama himani wallaan akka oduu akkatti du'u rabbiin kun natti mee jechuu kan nama himan ta'ee nama himaniitti yeroo kamuu qophii ta'ee eega baqa maal godhare sanaa miti ani urgaa duuti abalu du'e barkalees akkas jedhani guyyaa takkatti osoo rakaa lamaan salaatin osoo hin shaadaan qabatin algaa yeroo albaa rafeen beeku wallaahi dhuguma isin himan jechuudha ani bara kana bara duuti hammaatte bara ummanni abaarsaa walitti gayyaa'e ani argaa namaa jibbaa kun argaa namaa jibbaa nama argaa namaa wal argisiisuu jibbisiise kana keessaatti shaadaa qabachuudha tuubaa qabattee rabbii keetti deebitee salaata rabbii rakaa namaan salaatti yaa rabbi badee tiyyata guyyaa godhaa walitana hundanaa dhiisettee rafuu achi booda ganamatti ol kaate shiratti teen xaxxaa dhiira walitti naxxaa dubartii walitti naxxaa kutaa walitti naxxaa warra qabrii keessa jiru yaastaniiti akka waan namoonni qabrii keessa jiran sun isin beekanii akka waan namoonni qabrii keessa jiru sun isin galateeffatanii hedduu numiitan wallaahi hedduu numiitan ani garuu yeroo tokko dhalachuu kiyya kanallee itti nagaddisiisa rabbiin maaliif nagaddite jedhaan malee yeroo akka namni du'a akka namni ol godhu kana laalu jechuudha hundaafuu jechuudha amma viidiyoo biraatii walitti deebinutti halkan gaarii isin haa ta'u warra guyyaatiif guyyaa gaarii isiniif haa ta'u rabbiin fayyaa isin haa kennu ibaadaa isin haa kennu imaanaa isin haa kennu warri bultii ijaarannee bultii gaarii isiniif haa ta'u
wallahi bultii yoo ijaaratan waa dubbachuuf waa haasa'uuf tokko rabbii kee eeggataa lama haadha keetiif abbaa kee eeggataa deebitee abbaan manaa yoo waa balleessi maannaan jedha laata maatii isa maannaan jedha bultii ijaaradha yeroo bultii ijaaratta akkas wal baatanii waliin arrabsitanii adabattanii cal'istanii silaafuu zina baay'ate yeroo zinaan baay'atte nagaatti naa jiraadha isin jaaladha akkasii halkan gaarii